Harka fuuni akka jirtu kabintoota daawwatis keenya kan daawwataa kun TV5 ti amma moo Axereeraa miidiyaan keenya jalqabee jira. Axereeraa miidiyaa guyyaa raasnitti muudhaaf Boromashee Abbo Maqaasoo akkasumas Udi Musaa gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Abdii Dassaaleenyii fi Mubaarak Bashir as istiidiyootti argamu. Amma xumuraa Axereeraa miidiyaa keenyaatti nu faana taasisin jenna. Me boru ajandaalee jiran. Ajandaaleen qabnu keessaa inni tokko waa'ee ibsaa Komishinii Mirga Dhala Namummaa Itoophiyaa hidhamtoota dureewwan adda bilisummaa Oromoo kan mana hidhaafis waggootaa fi turanii jiran irratti baasee qabannetti jirra. Itti aansuun immoo waa'ee walitti bu'iinsaa adeemaa jiruun wal qabatee naannoo Amaaraa keessatti tarkaanfiin seera kabachiisuu fudhatamuuf illee akka jedhu oduuwwan tokko tokko baasee finxaalanii wal qabatee. Udi Mesigur. Egaan sadaffaa irratti ajandaa keenya kan guyyaa har'aatiin ammoo Itoophiyaan sadarkaa idil addunyaatti buqqaatota biyya keessaa qabaachuudhaan sadarkaa tokkoffaa qabattee akka jirtu kanas karaa lotaa baargama tarkaanfachuudhaan ammoo Fiinlaandii fi Iswiidin naatootti dabalamuudhaaf iyyata galfachuun isaanii torbaan kana teenshinaa waraanaa biyyoota Awurooppaa kan ardii Awurooppaa keessatti adeemsifamuudhaaf deemu sadarkaa guddaadhaan akka ol kaasee jiru kanas asumaan kalaa duutaa jechuudha yeroo nu geesse. Tole galatooma egaa kabintoota daawwattoota keenya kanaaf kanneen biraa yoo sa'aatiin dhaqqabe kan isin biraan geenyu ta'a amma xumuraatti Axereeraa miidiyaa keenya wajjin turtii gaarii qabaadhaa isin jenna. Akkuma jalqaba irratti ibsuuf yaalle jechuudha Komishiniin Mirga Namummaa Itoophiyaadha. Keessumayyuu hooggantoota adda bilisummaa Oromoodha kanneen gama waraanaa keessatti leenjii qaban kanneen akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaaf dabalatee namoota achi keessa jiran hedduun isaanii osoo mana murtiitti hin dhiyaatin yeroo dheeraadhaaf turuu wajjin wal qabsiisee hatantamaan hiikamuu akka qaban irra deebiidhaan gaafateeti kan inni jiru. Komishiniin Mirga Namummaa Itoophiyaa kun ibsa isaa baasee keessatti yeroo darbillee Axereeraa miidiyaa keenya torbee darbee keessatti kaasneeti kan nuti turre yeroo darbee irratti keessumayyuu biyyoota Itoophiyaa keessatti jechuudha yeroo garaagaraatti walitti bu'iinsi bakkoota adda addaatti ba'ataa akka dhufe akkasumas namootiin karaa seera alaatiin butamaallee akka turan illee ibsa garaagaraa baasaatti kan inni ture jechuudha. Hooggantoonni kunniin ammoo osoo mana murtiitti hin dhiyaatin adeemsa seeraa osoo hin guutin yeroo dheeraadhaaf abbaan barbaade mana hidhaa tokkorraa gara mana hidhaa tokkootti iddoo tokko gara tokkootti galaan yookiin burraayyuu iddoo garaagaraa keessatti yeroo isaan ittiin adeemsisaniin rakkoo guddaa keessa akka saaxilamaa turan akeekeetti kan inni jiru. Kana sababa godhachuudhaan qaamoleen garaagaraallee jechuudha dhaabbileen garaagaraa hedduun isaanis yeroo garaagaraatti hooggantoonni kunniin akka hiikaman gaafataati kan inni turan jechuudha. Paartileen siyaasaa keessumayyuu kanneen Oromiyaa keessa socho'an kanneen akka KFO'faas dabalatee dhaabbileen akka ABO'faas illee hooggantoonni kunniin hiikamuu akka qaban yeroo garaagaraatti gaafataati kan isaan turani. Amma Komishiniin Mirga Namummaa Itoophiyaa illee ibsa isaa keessatti torbee kana keessatti kana baasee kennu jiru jechuudha. Keessaayyuu amma fakkeenyaaf adda bilisummaan Oromoo kun akkuma beekamu paartii seera biyya kanaa guutuudhaan filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa keessatti akka hirmaatuuf illee seera paartummaa biyya kanaa guuttatee paartii sadarkaa biyyoolessaatti galmaa'ee jiru ta'ullee garuu hogganoonni paartii kanaa yeroo hedduu miidhaa fi akka saaxilamaa jiran beekamaadha. Kanumaan wal qabatee hogganoonni gurguddoo ta'an warra akka Gadaa Gabbisaa Ajaalaa fi Raggaasaa Lammii Beenyaa fa'aa waggootaaf mana hidhaa keessa turuun isaanii kan yaadatamudha. Kanaan wal qabatee immoo manni murtii yeroo adda addaatti warra hidhamtoota warra maqaas kana keessaayyuu warri akka Abdii Raggaasaa kun fa'aa jechuudha. Hedduun isaanii akka gadhiifamanii fi yeroo manni murteetti ajajutti poolisoonni federaalaa yoo lakkisan poolisoonni naannoo Oromiyaa immoo qabachuudhaan naannoo Oromiyaa naannoo Finfinnee keessatti magaalota akka Booranii Maraatti geessanii hidhuun deddeebiidhaan miidiyaaleen gabaasaati qasaan turani. Keessaayyuu hogganoonni akka warra Gadaa Gabbisaatii fi Ajaalaa fi Raggaasaa immoo dhiyeenya kana tuutii qaban yeroo akkasaan jiranillee televezyiiniin keenya waan qulqulleeffate maatii isaanii irraa baasaa daawwattoota keenya biraan akka ture ni yaadatama. Kanumaan wal qabatee Komishiniin Mirga Dhala Namummaa Itoophiyaatiillee hogganoonni kun murtii mana murteetiin ala waggoota mana hidhaa keessatti rakkataa akka jiran qoratee akka biraan baay'ee fi hatattamaan akka lakkifamanullee gaafatee jira jechuudha mootummaa biyyattii. Mootummaan yeroo tokko tokko qaama warra kan himanii wanti isaan ittiin himatamanillee kumbuusti kan nama godhudha deebiidhaan wanti isaan himatamanillee hin jiru. Fakkeenyaaf mootummaan yeroo ammaa kanatti qaamni hidhatanii bosona keessa jiran kan isaan waraana bilisummaa Oromoo fi jedhaniif mootummaan ammoo ABO shanii waamu kana waliin walitti dhufeenya akka hin qabne kan madaalu kun amma fakkeenyaaf warra qawwee qabu warra magaalaa Finfinnee keessaa qabame hoogganaan isaanii hayyuuleen paartichaa magaalaa Finfinnee keessa akka jiru akka beekamu paartiin kun immoo filannoo biyyaalessaa akka Itoophiyaan miilaree geessee irratti hirmaatullee haadhi sanii walitti sababa garaagaraa kaasuudhaan hogganoonni keenya jala hidhamanii jiru jechuudha. Haadhi sanii malee hirmaatu filannoo
qabanii fi namoonni tokko sadarkaa hooggansaanii ta'in seesumaatiin jiran dorgomaniillee warri milkaa'anii dhuunfaa isaaniitiin paarlaamantii makamanii jiru. Fakkeenyaaf warra akka hoogganoota olaanoo paartichaa keessaa warri ta'an hedduun isaanii sadarkaa ministeerummaatti aangoo warra qabatanii ni jiru. Haa ta'u garuu hoogganoonni kunniin mana hidhaa keessatti dhiibamanii dhiibbawwan garaagaraatii fi gabaa akka jiran hojii jaallifatee akka isaan hiikamaniif illee gaafata jira. Komishinii mirga namummaa Itoophiyaadhaa jalqaba irratti asooseeshinii mootummaan hundeeffatee baajata isaatiin faandi godhu yeroo adda addaatti beeyisa adda addaa ibsa adda addaanii kana garuu ibsi kun guutumatti dhageettiin qabu sababni isaa biyya kana keessatti yeroo qorannaa gadi fagoo taasisuun barbaachisutti yeroo lammiiwwan biyyattii kun kutaalee garaa keessatti dhumaa jiranitti yeroo namoonni biyya kana keessatti gumaacha guddaa gumaachan bakka adda addaatti sadarkaa aanarraa qabee hanga sadarkaa biyyaatti hidhamanii mana hidhaa keessa dararamaa jiranitti sodaa nageenyaati jira naannoo sodaa nageenyaati jira ka jirura naannolee keessa gabbu'ee qorannaa saniin adeemsisni eega haalli jiru qabbanaa'ee namoonni hidhamanii qaamaa hir'atanii wanta ta'an booda beeyisa yookaan ibsa baasaa gara mootummaatti iyyata kanas ta'u san garuu akka amma ibsa dheengadda baasee kanatti hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo wareegama olaanaa maniidhaa garaagaraa keessatti kafalaa jiran akka hatattamaan gallakkifamuu qaban baaseeti jira kanas ammoo hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo waggaa lama waggaa sadii namoonni murtii malee ta'aa jiranii jira. Ka himanni isaanii cufamee mana galmeetti deebi'ee ammoo kanuma himanni mataan irratti hin banamin faatu jira. Kan ammoo manni murtiitii fi abbootiin alangaa hundi qaamni garaagaraa qaamni seeraa bilisa jee gallakkisee karaa mana isaa haa deemuu jedhanii gizee gallakkifamu hulaa mana hidhaa tokkorraa gara hulaa mana hidhaa biratti mootummaan jijjiiraa fi ture jira. Kun ammoo agarsiisu akka nama iddoo bashannanaa si jijjiirutti mootummaan sodaa takka malee jechuudha. Hidhamtoota kana fuudhee biyya olaantummaan afaan qawwee itti jiru waan taateef namoota karaa nagaatiin qabsoonaa jedhanii hidhannoo isaanii lafa kaanii geggeessummaa afaan qawwee irraa gara geggeessummaa qalamatti dhufanii Eertirarraa ifaa fi bilisa lammiin baatee simattee mootummaan sagantaa baga nagaan dhuftanii godhee fi booleen simate hooggantoota gurguddaa dhufe kana mana hidhatti walitti qabee sodaa filannootiif mootummaan achi deebise. Hooggantoonni mana hidhaa keessa jiran kun ammoo namoonni dhukkubsatan achi keessa namoota miidhaa garaagaraatiif saaxilaman nama hanga qaamni isaa paaralaayizii ta'uu fakkeenyaaf jaalbattee urgeessaa hooggantoota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa turan keessa kan qaamni isaa akka malee miidhame beekeessaa tokko yoo ta'u. Isaan kun hanga sadarkaa sanitti hanga deemanitti mootummaan kun gara jabina gocha akka isaan hojjechaa ture. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ammoo erga wanni kun hundi ta'e booda kan duubarra akka poolisii Ameerikaatti eega biyyi balaan irra geesse boodarra dirmate jechuudha. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa kanas ta'u san ammoo Jaalabdii Raggaasaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa, Mikaa'el Booraa, Kennasaa Ayyaanaa, Dooktor Gadaa Oljiraadhaa, Daawwit Abdataa, Lammii Beenyaatii fi Gadaa Gabbisaa fa'aa dabalatee komishinichi yeroo adda addaatti dubbisuu isaatii fi miidhaan jabaan ammoo mana hidhaa keessatti isaan raga'uu isaa tillee kaaseetii jira. Komishiniin kun keessumaa komishinarri mirga namummaa Itoophiyaa kan ta'an Dr. Daani'el Baqqalaallee namootiin kunniin akkuma masin kaastan beenyaa argachuu qabanillee akka argatanidha kan isaan jedhan akkasumas beenyaa argachuu akka qabanidha kan isaan kaasanii gama biraatiin ammoo gochoonni faallaa ta'an kunniin yookiin ammoo adeemsi faallaa ta'e kunniin adeemsi seera maleessummaa ta'e kunniin dhaabbachuu akka qabudha kan isaan kaasanii adeemsi seera beenyaa argachuu akka qaban jedhee komishinichi kun yoo kaasu dhuguma Walaupun banyak kata kecil dalam aturan fakta, mana baca kemana dulu di kasih sahaja itu apa untuk mana mana dulu tapi kalau udah apa walawati dua in hak anda amil kerja tidak apa jadi orang kiwa filsafati orang dan rezeki ini orang kiwa baru mau kata ini lihat aku kalau akan malam berkeaman kami juga kerja apa ini mau kita satu komisi juga nama itu ya nanti wahai nama itu kerja apa jadi orang dari itu apa jadi akan mat walaupun mau ini akadnya tuan juga akan ada coba dari mana orang rumah makin agama Quran agama itu ayat cara dia kena kisati agak jauh itu dia harus cina mereka tinggal ya dan secara karakter nama dia pasang fata orang orang itu nama aku mah jauh itu skriptur lah aku jangan lupa skriptur tadi mana yang ada kabar dia yo jauh itu orang harga awak itu Quran agama itu ayat sejarah lah film itu orang dia ini najilah ini Quran ini karena limin for rakyat ani iba kami kisah dalam ini gara-gara regulasi mana ya iba karena biru berkisah dalam itu wiara itu negara curang biru motor mereka baca tu kesana itu iba gara-gara kisah tu kesana itu namun jabatan dia karena kisah
hedduu isaanii qaama hirkatanii akka ba'an beekaman. Hirkina qaamaa isaanii immoo irra deebiidhaan yoo dalagaa jiraatan ta'ee dalaguun hirkina qaamaa gaggeessuu, xiinsammuu rakkoo, dhiibbaa xiinsammuu gaggeessuu, miidhama ciccimaadhaaf dhalli Oromoo hogganoota Oromootiin yeroo inni raawwatamaa jiru kanatti dhaabbatanii ilaalu jedhamanii yaadamanii turan. Garuu kana malee dhiisanii mana hidhaa garaa keessatti akka waan bakka bashannanaa akka ammas waliin kaasuu yaadasanitti akka nama reestooraantii tokko gara reestooraantii tokko si jiruutu kan isaan jedhaman ta'e. Waamichi taasifame keessaa inni guddaan keessumayyuu kan raawwate yerootti tun nagumaadhaan hiikamanii. Isaan haa hiikamanidha keessumayyuu isaan irra jira isaan yeroo baay'eetti kan ittiin butaman qaama mootummaa naannoo Oromiyaatu waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaallee keessa deebi'ee waan kana laaluu akka qabudha waamicha kan isaan taasisanii akkuma isin kaasan dhaabbanni meebii orgaanaayizeshiniin akkuma jalqabaatti ammasintuutan dhaabbatni kun dhaabbata mootummaatiin fandi ta'u dhaabbata mootummaatiin fandi ta'u bira darbee biyya kana keessa taa'ee dhaabbata hojjetaa jiru sila ta'ee fi orgaanaayizeshiniin kaayyoo fi imaamata mataa isaa kan inni qabudha. Dhaabbanni akkasii akkas godha jechuudha wantoonni biraa tarkaanfiin biraa hawaasa biraa yoo dhufe malee jalqabumaa dhaabbanni eenyuun bilisa baasu akka dhaabbataatti argamaa ta'ee natti mul'atu. Sababiin isaa dhaabbanni tokko kana godhe yookiin immoo dhaabbata saniif informe gochuudha malee kaayyoon isaa nama san akkas gochuudhaaf kan danda'u uummata isaatii fi hawaasa isaati malee dhaabbata irratti abdiin guddaan eegamu sunis baay'ee jiraachuu hin qabaatu. Walumaa galatti qaamoleen keessumayyuu haqni nama jidduu kana keessatti hawaasni kunniin haqa dhabeeti kan isaan jiran olaantummaa maqaa seeraatiin seeratu cabe waan ta'eef seerri kun yoo cabe fakkeenyaaf akkuma jalqabarraa kaasanii nama tokko mana hidhaa keessaa qabdii iddoo biraa yoo geessitu galmeen isaa cufamee inni haa ba'u jettee gaafa abbaan barbaade fudhee ukkaamsee iddoo biraa geessee hidhu nama kana keessatti biyya kana keessatti itti fayyadamnu dimokiraasii ijaaruudhaaf jedhamu nageenya ijaaruudhaaf jedhamu namoota kanneen keessa irra jireessaan baay'een isaanii mirga namaatiif kan isaan falmanidha. Mirga namaatiif yeroo isaan falmanii dhala namaatiif yeroo isaan falmanitti isaan irratti dhiibbaa biraa geessitee seera cabsitee seera kamiin ittisuudhaaf yookiin immoo biyya kamiin bulchuudhaaf seera kamiin adeemsisuudhaaf kan jettu gaafii keessa si galcha waan ta'eef hundi namaatiyyuu as keessatti of ilaaluu kan qabu jechuudha. Asumarratti lammiiwwan biyya kanaa sirna haqaa biyyattiitirraa guutumaan guutuutti abdii dhabee jira. Yaaddoo nageenyaa keessa jira yeroo kanatti sirna haqaatirraa sababni guddaan lammiiwwan biyyattii abdii dhabaa dhufan sadarkaa biyyattis taatu akka uummata Oromootti namoonni hidhaman kun manni murtii ajajni mana murtii hin raawwatamu ajajni qaama seeraa hin raawwatamu jechuudha. Olaantummaadhaan kan lammiiwwan biyyattii akka sirna haqaatirraa abdiin qabaanne godhe qaama poolisiitii fi warra nageenyaa kan yeroo ati asii gallakkifte asii lammiiwwan butanii bakka biraatti deemanii hidhan kun mootummaa fi lammiiwwan jidduutti illee gufuu guddaa ta'e uummanni mootummaarra akka abdiin kaanne uummataa fi mootummaa jidduu shakkiin guddaan akka buutu warri godhe warri qaama nageenyaatii fi warra poolisiiti jechuudha. Ispeeshaalii manneen hidhaa garaagaraa keessatti namoota halkan gabbaasanii gara fuulduraa qorachuu jira waan akkasiitu jira. Mana hidhaa idilee kan mootummaan beekuu fi sadarkaan jiraniin alatti kaambii waraanaa keessa nama hidhamee jiru jira. Amma fakkeenyaaf hooggantoota adda bilisummaa Oromoo keessaa kan kaambii humna addaa poolisii Oromiyaa keessatti hidhamee jiru jira. Kan jiddugala qorannaa poolisii federaalaa keessa jiru jira. Kunneen ammoo manneen hidhaa idilee keessarraa achitti gizee hidhamte tarii nageenya isaaniitiif achitti hidhammoo humna waraanaa saniin torchi saayikooloojikaalii akka isaan ta'an achitti godhuudhaaf kaja'u yaaddoo guddaadha jechuudha. Kanaaf sirni kun akka lammiiwwan abdii isarraan kaan ka godhe keessa adeemsi sirna haqaa biyyattii akkana ta'u kun waan tokko jechuudha. Dhaabbileen kunniinis kan dhaabbataniif wantoota akkanaa kana ittisuudhaaf waan ta'aniif ibsa yeroo garaagaraatti kan isaan baasanii qabxii keenya saattaan kan itti dabalu ta'a. Qabxiin keenya saattaan keessumaayyuu jidduu kana keessatti hoogganaan biiroo nageenyaa fi tasgabbii naannoo Amaaraa obbo Dassaaleny Xaasaw namooti meeshaa waraanaa hidhatan kanneen osoo galmeessin seera maleessummaadhaan harkaatti qaban hundi isaaniitu buufata naannoo isaaniitti argamutti deemanii akka galmeessisan waamicha waamanitti kan isaan turan. Yeroo darbetti ammoo naannoon Amaaraa jechuudha uummanni yookiin ammoo gareen TPLF kan kaaba biyyattii irratti yeroo dheeraaf wal waraansa ture qophii garaagaraa taasisaa waan jiruuf uummanni hundinuu istaandi baay sadarkaa jedhutan waamicha taasisetti kan inni ture. Dhiyeenya kanatti ammoo wanti kun raawwatametti kan inni ture yookiin ammoo namooti meeshaa waraanaa qaban akka galmeessan jedhamanitti kan isaan turan. Kana wajjin wal qabatee torbee kana keessa keessumaayyuu wantoonni deemaa turan naannoo Amaaraa wajjin wal qabatee qaamota garaagaraa kanneen humna hidhatan kanneen akka faannoodha jedhamuudhaan beekaman irraati hooggantoonni garaagaraa yeroo butamanii hidhamaa jiran akkasumas ammoo dhukaasni tokko illee darbee mul'achuudhaaf yaalii garaagaraa akka jirullee miidiyaaleen garaagaraa yeroo garaagaraatti gabaasaatti kan isaan turan torbee kana keessa jechuudha. Mee fakkeenyaaf amma akkuma yaadatamu hundi keenya jechuudha yeroo TPLF wajjin mootummaan federaala wal waraanaa ture keessatti naannoo
Amaaraatti yeroo humnoonni TPLF seenanii uummanni yookiin qaamni hundinuu meeshaa waraanaa bitatee akka waraana mootummaa waamicha taasisetti kan ture. San booda irra deebi'ee ammoo qaamonni hidhate sun ammoo biyyattii keessatti gurmaa'uudhaan mootummaa federaalaatiifis ta'e mootummaa naannoo Amaaraatiif akka ajajamne illee sadarkaa sana ragaanitti kan isaan turan. Wanti sun yaaddisaa ta'uu wajjin wal qabatee hoogganaan biiroo nageenyaa fi tasgabbii naannoo Amaaraa kana dabalatee qaamotiin naannoo san keessa jiran humnoota irraatii meeshaa waraanaa hiikamuu qaba waamicha jedhus taasisanii akka turan gabaafamaatti kan inni ture. Egaan kun kan jaame gochi alseerummaa naannicha keessatti garmalee babal'achaa dhufu hordofuudhaan kana gizeennu faannoo humnii fi hin jedhu humni waraanaa Tigraay osoo lola kallattiin biyya irratti hin bariin dura babal'achaa gizee dhufu humni faannoodha naannoo keenyaa fi biyya teenya difeendi godhu ittisuu qabna jechuudhaan ifjaaruu eegale naannicha keessatti akka seenaa hundeeffame isaaniitti garuu immoo akkasitti ifjaaruu eegalanis ammoo baagiraawundiin isaa dubbeen isaa ergaa dhokataa biraa qaba olaantummaa saba tokko afaan amantii takka afaan tokko biyya kana keessatti diriirsuudhaaf sirna duratti sirna akiraasan kaasanii biyya irratti deebisuudhaaf sirna warra fuudalaa sirna abbaa lafaasan biyya kana irratti deebisuu ture kaayyoon guddaan dhokataan yeroo sanitti mootummaan ammoo taphni guddaan TPLF wajjin waan tureef itti dhiise faannoo kana akka humna salphaatiin ilaalee garuu wanni kun guddachaa ifjaaraa dhufe hawaasa diyaaspooraa sabicha bakka bu'an jaamanii fi namoota biyya alaa jiruun hidhachiifamanii deebi'anii abbootii qabeenya biyya isaanii biyya tana keessa jiran kan naannoo Amaaraatiin guutumaa guututti hidhannoon guutamee fi kanarras dabree sodaa nageenya naannicha keessa yeroo san haala biyyaatiin ture wal qabate mootummaan federaalaatiin mootummaan naannootis humna addaa naannichaatii fi poolisii idilee naannootii wajjin milishaa naannootii wajjin humni faannoo kun akka walii qiddawitu godhuudhaaf hidhannoo guuteef humni faannoo tun hidhannoo gara hundaan erga guuttatte booda ammoo kallattiidhaan lola naannoo Tigraay sana irratti hirmaachuurra humna raayyaa ittisa biyyaa gara duuba deemtee gizee raayyaan ittisa biyyaa naannicha cabseeseen isaan ammoo gocha raayyaa ittisa biyyaa maqaa balleessu gocha poolisii federaalaa maqaa balleessu gocha olaantummaa seeraa qaama naannichatti kabachisiisu naannoo Tigraay seenessa maqaa balleessu raawwachaa turte beela namaa gudeedaa turte qabeenya namaa saamaa turte fe'attee gochoota sun keessumaayyuu naannoo Oromiyaa keessatti as darbuudhaan gochoota baay'ee raawwataa akka turan godinoota lixa Oromiyaa wajjin wal qabate amma wantoonni tokko mul'ataati kan isaan jiran keessumaayyuu hooggantoonni kanneen akka paartii ABN fa'aa jechuudha kanneen hooggansa irra jiran kanneen mootummaa kana keessattis hooggansa argatanii paarlaamaa keessa jiran tarkaanfii fudhatamaa jiru kana yeroo qeeqan mul'ataati kan isaan jiran jechuudha namoota maqaan kaasuun eeyyamuuf malee barruu isaanii yeroo isaan barruu hawaasaa irratti maxxansina daawwanneeti kan nuti jiru jechuudha tarkaanfii amma fudhatamaa jiru kana nageenya biyyattii kanaatiif jedhanii akkasumas rakkoota amma hojii asii kaase kan rakkoowwan isaan raawwataa turan san erga meeshaa waraanaa fudhatanii booda naannoo Oromiyaa keessa socho'uudhaan akkasumas uummata Oromoo walloo naannoo san keessa turu dawaa amantaatii wantoonni garaagaraa gaaga'amni ture san wajjin wal qabate meebii tarkaanfiin fudhatame yookiin meeshaa waraanaa kana hiiksuudhaaf adeemsa deemame sanii wajjin wal qabate amma isaan wanti sun uummata Amaaraarraa meeshaa waraanaa akka waan hiiksisutti akka laallamee hooggantoota paartiilee gurguddootaan kanneen akka ABNtiin qeeqamu irratti kan hin argamu jechuudha. Keessattuu wanni faannoo kun waan kana aksan jedhanii dubbatanii fixanuumati qaamolee naannoo Amaaraa kana qaama naannoo akka waan Somaaliyaa duriitti deebisanii kan isaan jiran Somaaliyaa durii qaamuma landee tokkotti fakkeenyaaf Somaaliyaa durumaan godhan seera gaafa Soomaaliyaan tun mootummaa dhaabbataa hin qabneetti jechuudha gareen wayii of ijaareetuma humni isaa warri humna qabu warra waraana 500 qabu 200 qabu keellaa wayii hidhatee adduma argetti mootummaa ta'a jechuudha ollaa mootummaa ta'a deema achii garee tokko asitti hundi kingidamii mataa isaa jaalatu akka waan kingidamii tokko waan kun zamana masaafiin jedhamu sanitti akkas godhanii qanii humnootiin naasoo Somaaliyaa duuba deebisan addunyaa irraa duuba deebisanii Soomaaliyaan tun warri tokko gara Itoophiyaatti fuula deebitanii warri kun gara Moqaadishoo hojjetanii rakkina guddaa saaxilamanii turan jechuudha waan akkasiisan godhaa jirti naannoo warri kun naannoo Amaaraatiif iyyuu hin ta'e Oromoo naannoo Amaaraatiif iyyuu hin ta'e amma maan godhanii gaafa TPLF gara jiddugaleessa biyyattiitti imalaa turte san jechuudha o'anii iyyanii billisanii rakkatanii waamicha godhatanii nama hunda fira godhatanii gadi ba'an taree baay'atanii Benishaangulii durii maqeen Benishaangul jedhanii arrasantaalee kadhatanii Oromoo durmaa jedhanii arrasantaalee kadhatanii Sumaalee durmaa jedhanii kadhatan kaduu isaan malee namni nama hin taane kaani TPLF dharraa kutii isaaf gaafatanii fuulatti galdu nama kadhatanii muummichi ministeeraa kiiloo afur keessaa ba'ee irraa qolee hirii warra gaafa irra qolarree qandamu deebitee wanni bineensa jala
deebitee amallee fuula si gaddeeffattee kate warruma gaafa isii TPLF raadhoo beekaani ijjeesuu kaate eenyu ijjeesuu kaate raayyaa ittisa biyyaa mataa isaa haalee loo eegalte amma fakkeenyaaf goldaa keessa maangoote keellaarraa natti fattashaatee fattashe gaafa adoo raayyaa ittisa biyyaa jira deetee ijoolleen Oromoo achirreellee naqabini warra Sumaalee reebanii naqabini meeshaan isaan reebini islaamatti daaraan jira nama tokkocha naqlu islaama Finfinnee keessa galanii qaanii ministeerota keessa jiran yookiin Finfinnee keessa dallaalaa ta'ee mana namaa gurgureessa jirti islaamatti ta'a amma immoo qawwee akka carraa ta'ee Ibame kan umat ini enam umat Oromoo Trebe ministeri muummee kilo afurii bahee deemee adda waraanaatti argamee lolee raawwachisee deebisee naan deebitee gocha ganummaa raawwataa asii jirtu muummichi ministeera arrasitii hogganoonni isaanii hogganoota gaafa kaan isaanii gatii kafalee arrasitii raayyaa ittisa biyyaa hin ajjeeftii raayyaa ittisa biyyaa irra hin duultii gocha gantummaatti akkasiin dalagaa jirtu kanaan wal qabatee mootummaan naannichaa wanni kun akka dhaabbatu qabuuf qawwee galmeessan qawwee isaa inni galmeessan qawwee nama gocha deddeema qaba isaan bira awwasan gurani karaan itti dhufeen hin beekamu awwee olumaa gadi guranii kun Eertiraa jedhachisee jedhani kun immoo abbootii qabeenyaa dhalise jedhani abbootiin qabeenyaa daldala hunda dhiichee sayidii sila uummata daldalu oomishuuf godhillee itti gallakkicee waan akkanaa kana godhisaa jirti amma faannoon guutumaan guututti garee shororkeessootaa ergamaayyuu kan kan mul'atan kan mana amantaa fa gubaa nama amantaa fa ajjeesaa namni sheekii ajjeesu namni asin nama awwaal ta'e dhakaa irra isaa ta'e nama ajjeesu bineensa jaallatun Itoophiyaa finteessu naannoo Amaaraatti finteessu kanaaf adoo warri kun dhuguma dubbachuudhaaf yookiin isaan Oromoo ta'anii amma irraa hinnaa maanii dhiisaa jiran adoo jarri tun yookiin Oromoo taate yookiin isaa biraa taate bara kana paarlaamaan biyyattii walgahii ariifachiisaa yaamee labsii itti baasee shororkeessummaan isaaniin farraju ture. Adora kan amma isaan hin farrajamanullee akkanumatti irraa harka wal jala qabanii amma fakkeenyaaf hoogganaan naannichaa gaafa tokko tokko gadi ba'ee waliin nuti dubbuu qanuuf faannoodha. Amma fakkeenyaaf namooti maqaa isaanii dha'uu dandeenyu hoogganoonni Finfinnee keessa taa'anii isaanii achi deemanii uummata Wallaggaatti duulanii uummata Oromoo Wallaggaa lafarraa duuguuf yennaa as isaan yaalanii warri karrayyuu tumeef irraa qabatu yennaa waan hin godhin gad warri saree maraatee isaa godhisa jira. Bakka waan garaagaraatti nu socho'u keessumaayyuu matakkan dabalatee godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti yeroo rakkoo manidha. Lubbuu naa jedha wayize Faannoon Itoophiyaa keessa hojjettee jechuudha ila ISIS addunyaa kana irratti hojjeta. ISIS ko nama lubbuun jiru biddaan gugguni addunyaa kana gubbatti waan hin godhamee hin beekne gooti faannoo lafa kana gubbatti. Wantoonni akkanaa kun keessumaayyuu ulfaataa akka ta'ee fi biyya kana aadaa biyya kanaa fi duudhaa biyya kanaatiin ala akka ta'e illee gochoon sun kan beekamudha. Garuu ammoo kaayyoon tokko yookiin ammoo adeemsa kana keessatti wanti ifan taane tokko jira. Yeroo darbee naannoo san keessatti meeshaa waraanaa akka hiikkatan kan waamichi isaanii jechuudha. Miidiyaalee naannoo Amaaraa yoo ilaalte ammoo warroota meeshaa waraanaa hiikkatan tireeningiin yookiin ammoo leenjiin akka kennamuuf kan inni jiru jedhachaadha. Namoota kanniif leenjii kennitee fi booda irra deebisee qaamni biraa sodaan biraa guddaan naannoo kana keessa jiru TPLF si'a lammataatiif deebisee nu haaleltu wanta jedhu sun sodaan guddaa waan jiruu fi uummanni yoo hiikkate san booda kan hiikkate san leenjii kennee fi ga'umsinee kaanee deebisnee meeshaa waraanaa keessaa isiniif deebisnaa kan jedhutu jira jechuudha. Walumaa galatti akkuma jalqaba irratti kaastanii hundi wantoonni as keessa jiran kompleksii akka ta'etti kan isaan laalamanii naannoo san keessatti wantoonni jiran baay'ee tokko wal xaxaa akka ta'e itti fayyadama fakkeenyaaf meeshaa waraanaa kana wajjin wal qabate yeroo garaagaraatti namoonni hundinuu jechuudha yeroo TPLF naannoo biyyattii keessa seenaa dhuftetti meeshaa waraanaa hedduu hidhatanii kan isaan turan meeshaa waraanaa wajjin wal dhaatee namni hundinuu xiqqaa irraa qabee guddaan hidhatee kan inni jiru jechuudha amma meeshaa waraanaa kana akkaataa ittiin qabatu yoo hin beekne gaduma baatee meeshaa waraanaa qabaateetti karama seera maleessaatiin nama tokko hidhatee waan barbaadu gochuu kaatti dandeessu jechuudha. Biyyattii keessatti keessaafuu yaaddoo sodaa biyyoolessaa akka ta'e hidhannoo faannoon hidhattee jirtu hanga funyaanitti hidhattee jirti yaaddoo sodaa biyyoolessaati maaliif an biyya kana keessa gibira kafalee kanin nagaan bobbeetiin nagaan galaa carraaqadhee jee ganama mana kiyyaa yaa rabbi nagaan olchite nagaan na bulchi jee galgala rafee ganama kee deemu mootummaan olaantummaan yoo qawwee biyya kana keessa jirtu hoogganuu hin dandeenye. Qaamni arge yoo hidhate shugguutirraa kaasee hanga snaayiparitti hanga meeshaa waraana gurguddatti akkanatti yoo qaamni hidhatee deeme eenyuutu wabii nageenya biyya kanaa ta'a mootummaadhaaf lammiiwwan biyyattii kaa gibira kafalaa jiran akka yaaddoo nageenyaa tokko malee nagaan bobbaanii nagaan galanii carraaqataniif garuu naannoo Amaaraa keessa dabree gochi faannoon hojjetaa jirtu naannoolee biyyattii hunda keessatti sodaateeti jira jechuudha. Kun haleellaa godinaalee Oromiyaa naannoo Amaaraatti waldaan geessan keessatti lo'anii seenanii yeroo adda addatti godhaa jiraniif lubbuu lammiiwwanii baasaa jiran matakkalitti walloodhatti Oromoota wallootti irratti gochi isaan hojjetan kanarra dabree ammoo amantii fi amantii biyya kana keessatti walitti buusuuf gochi isaan naannoo isaanii keessatti hojjechaa jiran gocha shororkeessummaa fakkeenya idil addunyaa irratti fakkeenya guddaa ta'u gocha shororkeessummaa daaddaan qabne raawwachaa jiran gocha shororkeessummaa raawwachuu qofaa miti mootummaa jidduudhatti wal dhabdii uumaa jira maaliif bilisiginnaa naannoo Amaaraatii fi bilisiginnaa naannoo Oromiyaa jidduutti dhaabni siyaasaa naannoo Oromiyaatii fi kan naannoo Amaaraa akka wal shakku kan naannoolee akka wal shakku maaliif
humna naannoo Amaaratti dahataniiti haleellaa raawwatan. Gizii haleellaa raawwatan naannichatti deebi'u. Naannichi ammoo sodaa lola naannoo Tigraay wajjin keessa jiru wal qabate humna kana yoo hin tuqe qaamana ittisuun sodaadha. Naannoon kun isaan kanaaf hiikkachiisuu fedhii qaba. Garuu immoo hiikkachiisuu fedhii dhabuun isaa biyya kanaaf sodaa nageenya biyyoolessaa akka biyyatti sodaate. Kana gizee nu aruuza tokko yookaan cidha tokko qofarra namni eeqaddoo maaliif namni hundi gizee dhugaatii isaa dhugee maal jee akkas jee mirkaane gabbee qawwee dhukaasaa qawweensa lubbuu namoota qulqulluudhaan manguddoota balarra buusaa jirti. Waan ta'eef mootummaan tarkaanfii seera kabachiisuu akka afaaniin jaamaa jiru fi akka miidiyaa gubbaa jaamaa jiru kana yoo itti deemu taate waan gaarii. Maaliif biyya kana keessatti olaantummaan mootummaa malee qawwee hoogganuu namni biraa yoo ka danda'u taate biyyi sodaa guddaa seete. Olaantummaa seeraa biyya kana keessatti eegsisuu kan danda'u qaamni olaanaan biyya kanaa kan ta'e humna ittisa biyyattii kanaati. Humna raayyaa ittisa biyyattiiti jechuudha. Qaamni olaanaan biyya keessatti aangoo guddaa qabu. Raayyaan ittisa biyyaa wanni inni deemee hidhattoota TPLF wallolee hogganoota TPLF waliin wallolee gaatii agas illee kaffalee warras kaffalchiisee fi waan jarri sun uummata afaan Tigree dubbatan ta'anii fi miti. Wanni inni kana godheef olaantummaa seeraa kabachiisa dheedhe karaa ittisa biyyaa achidduun. Isaan lama hojii wal fakkaataa ta'e jira. Ooma fakkeenyaaf jarri tun gadi duttee naannoo namaa tuttee hin jirtu. Jarri tun amma naannoo namaallee deemaa jiran isaan. Amma gaafa duraa wal dhabdeen isaanii mootummaa federaalaa waliin yaadaan jiraatu iyyuu malee walummaa sanni kaasee ministeerri muummeellee labsii godhee akka jarri tun waraanaan godhame malee jarri tun yakka warri sun uummata Itoophiyaa dalagee jedhamu sanii garii miti akkasii waliin dalageessaa jiran. Warri faannoo kun amma wanni isaan guddoo godhisaa jiran wanni amma uummata addunyaa tanaa itti illee hojjetuu qabu wanni uummanni Oromoo irratti ilaaluu qabu uummanni biyya Itoophiyaa tanaa warri kun qaama isaan ilama waan seenaa abboota keenyarraa deebinan alaabaa isaan qabatan ilaalame uffata isaanii yennaa isaa uffatanii jiran alaabaa isaan qabatanii jiran dhaadannoowwan isaan mul'isaa jiran dhaadannoowwan abboota isaanii. Abboonni isaanii biyya kana keessatti harka namaa murtii harma namaa murtii qabeenya namaa saamtee hojii hantummaa hojii saamichaa hojii wambadee hojjette malee waan guddaa hojjenne biyya kana keessatti wanni abboota isaanii biyya kana keessatti hojjetanii maqaa qaban jiru. Bara kaan dhiisanii qaanii biyya dhiisanii Ingilizii baqatan. Bara kaan immoo deebi'anii dhaqaa jala galanii qaanii namni dhaqee isaan bilisoomsee wanni godhee deebi'anii maqaa itti argatan. Malee warri abboota isaanii warri kun sa'aatii sila waan abboota isaanii hojjetan san itti araara gaafachuu qaban sa'aatii sila gadi bawanii nuti uummata Itoophiyaa balleessinee jira yaa uummata Itoophiyaa dhiifama nu godhanii sa'aatii kadhatuu qabanitti seenaa abbootii keenyarra deebina jedhanii waan gowwaa warri akka malee gowwaa gowwaa kan illee qaban hojii gowwaan hojjetu amma gowwaan fedhe iyyuu namaan gowwaa jedhamu warri kun akka malee gowwaa itti kaasaa jira amma uummata Oromoo qofaa miti jaalli kun kan isaatti amma aaraa jiru waan isaan hojjetanitti sababa sallamii biyya kana keessa jiran hojii abboota isaanii hin beekan. Warra amma hojii abboota keenyaa deebinee raawwatan kun jarri kun dhugaa dubbachuuf amma gaafa gaara maqaleetti duulani saba sallamoonni biyya kanaa sadarkaa kamiitiin akka duulan beekamu. Amma daa'imman manatti nyaattu kana booda faanurra duula madaala namni billaa qomannaa godhatee bahee dugugga isaa jirtu isaa irraa raawwatuuf jira gaafa olaantummaa seeraa faanurra mootummaa raawwatu. Mootummaalee kana beekaa ittisaa jira. Isaaniif wayya atuma mootummaa kana dhaga'an isaaniif mootummaa yeroo hojii kana dhaga'an isaaniif mootummaan isaantu buufatee lola yennaan namni tokkochi manatti hafu gadi yaa'ee isaan qalee isaan balleessa. Adeemsi seeraa biyya kana keessatti kabajamuudhaaf deemaa jiru. Fura nama qabatan baay'ee akkuma warra isaanii danda'anii fura nama qabatan guyyaa shanii jaan caalee jidduutti magaalota isaa amma keessa mandhee godhatan bakka isaan mandhee godhatan san miilaan keessa deemanii uleen daandanii achi isaanaadhaan humna guddoo illee qaban foruu isaan akkarii qabatanii suuraa qaqqaa deeman malee humna guddoo akka isaan hin dhaggeen illee wanti kun keessumaayyuu adeemsi mootummaan fudhate kun akka jajjabeeffamuu qabudha. Inni guddaani sababiin isaa biyya kana keessatti keessumaayyuu nageenyaaf tasgabbiidhaaf waliin jiraachuu sabaaf sabalammii biyya kanaa keessattan wal kabajee waliin jiraachuudhaaf qaamni hundinuu yoo seera biyya kanaatiif bitame murteessaa akka ta'e kan nuti hubannu. Qabxii keenya isaa ittaanutti kan nuti dabaluudha. Keessumaayyuu qabxii keenya isaa ittaanus dhimma Itoophiyaa wajjin kan wal qabatudha. Dhaabbileen gurguddoo addunyaa kanaa kan ta'an qorannoo garaagaraa geessanii guyyaa kamisaatti ibsa baasaniiti kan isaan jiranii. Kanaanis Itoophiyaan biyya lammiileen internal displacement monitoring center kan inni baase dhaabbata biyyoota garaagaraatti jechuudha. Qorannoo biyya keessaa irratti buqqaatota biyya keessaa irratti qorannoo guddaa gaggeessu akkasumas Norwegian Council Fundiidhaan kan inni ta'u jechuudha. Itoophiyaan lammiilee miiliyoona 4tti lakkaa'amu biyya keessaatti buqqaa'uudhaan akka addunyaatti sadarkaa jalqabaa akka qabatteedha. Lammiileen kunniin keessumaayyuu kanneen biyyoota Saaraa gadi keessatti argaman hedduun isaanii akka buqqaa'anidha. Gabaasa kana keessatti kan inni mul'isu jechuudha. Biyyootni Saaraa gadi jiran keessaa waldhabdee wal qabatee lakkoofsa namoota buqqaa'anii miiliyoona
11.6 akka ta'edha gabaasni kun kan ibsu balaa uumamaatiin wal qabatee kan buqqaan lammiilee miiliyoona 2.6 kanneen ta'an akkasumas biyyoota akka Congo Democratic Republic Congo dabalatee Afghanistan Myanmar keessatti jechuudha bara 2021tti buqqaatota biyya keessaa olaanoon akka galmaanis ibseeti kan jiru biyyoota kanallee yoo ilaalta Afghanistan keessatti rakkoon guddaan ture jira Myanmar keessatti keessumaa humni waraanaa aangoo karaa ofiitiin qabachuudhaaf yeroo tattaaffii taasisutti badhaafamtuu Nobel irratti yeroo isaan fincila kaasan lammiileen hedduun buqqaanii akka jiranidha walumaa galatti biyyooti giddugala baha Afrikaa akkasumas biyyoota giddugaloota Sahara gadi keessatti argaman keessatti waggoota 10 keessatti yeroo jalqabaatiif lakkoofsi buqqaatota xiqqaa hin jedhamne galmaa'u isaati gabaasu kun kan inni egaan gabaasa kanarratti jiddugalli lammiilee biyya isaanii keessaa qe'ee fi qabeenya irraa buqqa'an kan IDMC jaamu akka tokko akka gabaasetti Afrikaa keessaa istaanaan sadarkaa addunyaarraa Itoophiyaan buqqaatota biyya keessaa qabaachuudhaan sadarkaa jalqabaatirra akka jirtu buqqaatota biyya keessaa qabaachuun sadarkaa jalqabaatirra jirti gizennu lammiiwwan tilmaamaan kuma miliyoona 4 gadi hin taane akka biyya keessatti buqqaanii jiranidha lammiiwwan kunniin ammoo erga lolli naannoo Tigraay eegalamee fi naannoo Affaarii fi naannoo Amaaratti babal'ate lammiiwwan hisaabamanii malee sababa rakkoon nageenya guutuu kutaalee biyyattii keessa jiruun ispeeshaalii naannolee Oromiyaa keessa lola yeroo dheeraaf Wallaggaa keessatti adeemaa turen karaa lixaatii fi kibbaa keessatti adeemaa turen lammiiwwan hedduun qe'ee fi qabeenya irraa buqqaanii Finfinnee tana jiddugala kanatti baqatanii nama sagalee ta'uu dhabanii namoonni dhibbaatamaan boolee kana ka jiranii jira kanneen osoo hin hisaabamin erga lolli waraanni Tigraay eegalee as qofa namoota buqqaanii sadarkaa tokkoffarra akka jirtu ibsamee jira dhaabbatichi kun akka ibsetti kanas ta'u san garuu biyyi Yuukireen tun keessatti hin hisaabamne akka gabaasa kanatti Yuukireen yoo ka hisaabamu taate isii sadarkaa tokkoffarra jira osoo Yuukireen 2022 kun hin hisaabamin Itoophiyaan sadarkaa tokkoffarra jirti Afghanistan Sooriyaadhaa fi Democratic Republic of Congo akkasumas ammoo biyya Myanmar Rohingya musliimota kumaatamaan buqqaan namoota hedduu buqqee jira san hunda dursitee Itoophiyaan sadarkaa qabachuu dandeesseeti jirti kanaaf mootummaan olaantummaa seeraa kabachisiisuu fi mootummaan biyya kanaaf nageenyaaf tasgabbii yoo mootummaan nageenyaaf tasgabbii buusuu irraa qabaatee fi nageenya biyya kanaaf fiduu ka danda'u yeroo kana keessa mootummaa qofa yoo mootummaan ammoo nageenya buusuu hin barbaadu fuuluma duratti hin deemaa karuma kanaan hin deemaa jee addunyaarraa sadarkaa tokkoffaa bira kunnee lammiiwwan hundi buqqaa ta'uu ni malee buqqaatonni biyya ala buqqaanii baqatan namoonni mooraa baqaa keessa jiran osoo hin hisaabaminiin buqqaatota biyya keessaa qofa waan ta'eef kun balaa hedduutu uumamuu malaa ta'etu. Keessaayyuu amma fakkeenyaaf bara 2021tti amma gaafa Myanmar sadarkaa durarra jiran sanii warra akka hawaasa musliima Rohingya dabalatee jechuudha lammiilee gara miliyoona 38 ta'an addunyaarraa biyya keessatti buqqa'e jechuudhaan addunyaan kan qabattee baate barana ammoo gara miliyoona 59 tuqaa tokkooti jedha isarratti immoo yoo amma akkuma inni jedhe Yuukireen irratti dabalu taate Yuukireen qofa keessa naannoo miliyoona 6 akkasii buqqa'amaniiti kan isaan jedhanii isaan inni dabale gara miliyoona 60 wayiiti addunyaarraa namni wanni kabuqa biyya tokkoon caalaa jechuudha biyyoota akka Awurooppaa xixiqqoo tanafa 3-4 waltan caalaa jechuudha ummati buqqa'ee jiru kanaan wal qabatee Itoophiyaan gara miliyoona 5 jedha amma udiin gara miliyoona 4 kan inni jedhe gabaasni garuu gara miliyoona 5 kan inni jedhu warri kun warra walladhee garaagaraatiin sababoota garaagaraatiin buqqaanii biyya keessa jiran kan inni jechuudhaan kan inni kaase wanni kun dhugumatti akkuma inni kan inni adolaalamee kan inni caaluu danda'a kun immoo maantu fidee walitti bu'iinsa biyya keessaa yeroo garaagaraatti gaggeeffamaa tureen ka'edha naannoo Oromiyaa keessa godinaaleen akka Gujii fi Wallaggaa kunuunfa keessa uummanni akkuma buqqa'ee manuma isaatiiyyuu bahee daandiirra kan qubatu godhamee ka'ee wanni akka yeroo bara dargii san nama mandararraan san akkas godhamaa kan inni ture fakkeenyaaf godina Gujii keessatti uummanni jireenya isaa kan duru akka isaa tolutti akka horii isaati tolutti akka barbaade qubatu kan sodaa waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Aboo Shanee jedhu deeggartuurraa jedhu kaka'ee gara mandara tokkotti deebisanii uummanni qe'uma isaatti asuma olluma isaatti buqqa'ee akka jiraatuu fi rakkinoota garaagaraatiif amma fakkeenyaaf uummata horsiifatee bulaa Waraanaa fi Gujii warra loon qabudha loon horsiifatee bulaa loon isaa sun immoo jabbii ilan barbaaddu waatolee qaba uummata waatolee qabu san guuree karaarraree magaalaatti godhee achi walitti deebisanii wanni manni fincaanii gaarii qotamee jiru balfa garaagaraatiif wal saaxilamee uummanni dhukkuba garaagaraatiif illee saaxilamee yeroo jireenyi isaanii akkaataa isaan hin beeknetti laayifistanii isaanii yeroo itti babbadallee argineeti kan jirru saatiin keessaa dhumataa jira waan jedhaniif gabaasa alaa keessaa Asiyaabuma Abdiin kan tuqee ture keessaa Siwiidinii fi Finlaandii gara waraana naatootti makamuu fi murteen isiin qabattee deemte. Sunis rakkoo keessaa akka jirudha osoo achi hin gahin garuu waa'ee Horn Afrikaa keessaa deeqaa tokko kan irratti dubbannu dhimma pirezidaantii
pirezidaantii Somaalee filaman wajjin wal qabate keessumaayyuu gaanfa Afrikaa kana keessatti yeroonis nama hooggantoonni naannoo kana keessa jiran hedduun isaanii aangoo wajjin wal qabatanii kan isaan qeeqamanidha. Isaan keessaa Farmaajoon yeroo dheeraa booda aangoo irraati kaanitti kan isaan jiranii namni bara 2017 aangoo irraati ka'e aangootti kan isaan deebanitti kan isaan jiranii isa deeqaa tokko. yen akkuma ati gaa pirezidaantii Farmaajoon pirezidaantiin Somaaliyaa kan durii bara 2017tti pirezidaantii Mohammud pirezidaantii Hassan Sheikh Mohammud aangorraa karaa filannoo adeemsiseetiin kaafachuudhaan aangoo qabatee jira. Pirezidaantichi ammoo waggaa 4 gizee guutuu akka seera biyyattiitti filannootu adeemsifama. Sababa rakkoon nageenya hamaan Somaaliyaa keessa jirtuuf gaa Somaaliyaan biyya gaanfa Afrikaatiif yaaddoo nageenya yeroo mala taatu sadarkaa idil addunyaatti warreen shororkeessitoota jaamanii beekaman akka Al-Shabaabii fi hidhata Al-Qaayidaa wajjin qaban naannicha keessa waan soso'aniif addunyaa teenyaaf gaanfa Afrikaa akka biyya sodaatamu taate keessa takka tangoote Somaaliyaadha. Kanas ta'uu san garuu dhimma filannootiin wal qabatee erga pirezidaanticha sammochuun Farmaajoon aangoo qabate waggaa 4 silaa barii isaa aangoo dabarsee kan nuti akka ammoo itti fufuu seeraan filamee godhuu danda'u sodaa nageenyaatiin aangoo tursiisee ture karaa ji'a 15tiif tursiisee sanis ammoo muuxannoo biyya teenya irraa fudhatee tursiisee waan jaamu ture. filannoo kanaan Farmaajoon pirezidaantiin amma 200 fi barcuma 14 argachuudhaan mo'ate filannoon isaanii filannoo kallattiitii miti daminoota bakka bu'oota seneetiidhaatu filata daminoonni kun 214 kanneen garaagarummaa guddaadhaan Farmaajoo mo'ee Farmaajoon nagaatti jee karaa nagaatiin biyya kana keessatti inuma gaanfaan Afrikaa akka yaaddoo nageenyaan qabaanne taasisuudha waan abdachiisu wal harkaa fuudhanisa nagaa tasgabbii qabeessaa fi abdachiisaa ta'e gaanfa Afrikaa keessatti godhuudha wal harkaa fuudhanii jiran jechuudha. Raashiyaan wal qabate Raashiyaan amma wanni siin jalqabu Yuukireen loluu fi kaatee fi inni guddaan waraana miseensa waraana naatootti dhimma qabuu isaaniiti. Isaan wal qabatee immoo Yuukireen irra waraana bantee jirti. Amma immoo waraanni kana warri ollaasiidhaan warra akka Finlaandii fi Siwiidinii lasii dabalanna jedhanii jennaan kana duuba waraanni keenya waraana Raashiyaan naatoo waliin gootu jechuudhaan kan isaan dubbatanii Puutiin keessaayyuu yeroo dubbatan waraana addunyaan Raashiyaa waliin godhaa jirtu jechuudhaan kan isaan dubbatan kanumaan wal qabatee sagaleen soorata Afrikaa keessatti akka inni qaala'ee argine kan nuti jiru jechuudha. Qamadii wal qabatee boba'aan sila dhibbantaa 40 ta'uu kan sila Raashiyaan biyyoota Awurooppaatiif dhiyeessitu akkam akka inni ta'ee fi biyyoonni Awurooppaatu boba'aa sila addunyaaf dhiyeessan dhibbantaa 75 hir'isanii gamtaan Awurooppaatu biyyuma keessa gurguradha jechuudhaan arduma keessa gurguradha malee wanni kun jabaat ta'e isatti kaseen jirtu. Puutiin waraana namni kallattiidhaan itti darbatu inni kallattii kallattiin illee waan mara godhaa kan inni jiru waraana kana babal'isuu danda'a jechuudhaani tenshinii waraanaa jirullee akka bal'isuuf akka deemu sodaan guddaallee ka'ee jira saatiin keessaa dhuma. Saatiin keenya xumuramee jira walii magaalaa jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya Axeerraa miidiyaa keenya kan guyyaa har'aa asumatti raawwannaa waan faana turtaniif isin galateeffannaa yeroo gaarii.